أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد obboleeyyan keenya obboleetti teenya hunda keessanuu kan dhiiraatii fi kan dubartiillee kan baddaa kan gammoojjii kan xiqqaa fi kan guddaa hunda keessaniyyuu salaamta rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroota isaatiin karaa godheen isinin jecha assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu nagaaf rahmanni rabbiitii fi barakaan isaallee isinirra haa jiraatu isinin jedha duuba inshaallah obboleeyyan keenya obboleetti teenya hardha guyyaa hardhaa sagantaa takka sagantaa hikmaadhaan suutaan yookiin ammoo gara laafinnaan namatti dhihaadhu waan jedhurraa inshaallah jecha gabaabaa takka isinin jechuu barbaada duuba rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa banii aadam kana yeroo uumee jedhe hundayyuu adda addatti uume garii badaa godhee garii gaarii godhee nama garii ammoo haalaa fi amala isaa hammeenya godhee kan gaarii kunillee akka kan badaa kana sirreessu kan badaadhaallee akka mara badeetiniin akhiratti hin baane rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma dhibee kamiifuu dawatu jiraa jedhan rakkoo kamiifiyyuu furmaanni waan jiruuf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hikmaa kana uume jechuu suutaan nama yaamu suutaan namatti haasahu yeroo suutaan nama yaamu jennu sheekni qofti da'waa suuta namatti himuu qofa jechuudha miti abbaan ilma ufii suuta yaamuu kabajaadhaan yaa ilma kiyya yaa mucaa kiyya yaa bareeda kiyya jettee amansiisuu haati ilma ufii akkasitti yaamuu ilmi haadha ufii kabajee kabajaadhaan yaa ummii yaa abii jedhee amansiisee itti deemutu duuba maal jedhama hikmaa jedhama rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana keessatti ad'u ilaa sabiili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana kara rabbii kee kanatti yaami hikmaadhaan gorsa gaggaariidhaan nama yaamii jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo rabbi waadaa ummata bani Israel irraa fuudhu asin dura waadaa jechuun gaara gubbarra gadi kaahee gaara gubbatti gadi dhiheessee yookaan gaara kana isin irratti gadi buusa yookaan waadaa tana fudhadhaadheen waadaa fudhachiise maal jedhee rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waquuluu linnaasi namaan jedha waquuluu husna وقولوا حسنا رب جتش غاري نمان جدا جدين جتش غاري جتشون نما عملان اتهاسفتي امن صفتو جتشو وان قدار جتشو بلي الاسلام مرمي جبا تيهاتاتو تيمالي هنتيني ودونك يمالي جتك يمالي إلالتك يمالي فدين تيمالي هنتاتو يو جت دوبا إلالتي سنو دوبا تسيهم بسو دندا يو حكمة دانمو أكما أني ووفق أكما أني fudhachuu danda'u namni illee kana caala waa fuudhuu danda'u illee akkuma an dogongoru ka anaa gadi illee dogongorri waan jiruttee ilaalcha akkasii fudhattee kara rabbiititti yoo nama yaamti rabbiin illee subhaanahu wa ta'aalaa si fudhata namni sun illee si jaalata namni sun illee lubbuu ofii sitti fudhattee lubbuu ofii san duuba si fudhataa jechuudha duuba gaafa tokko sahaabtichi tokko nama acraabiyyun nama magaalaa irraa osoo hin taane nama baadiyaati fiigee dhufee مدينة الرسول كيسا جراتن توني أكا أما سلا أما مقالا كانت يرو سنتي نمني مقالات في بادية الراتق ولفتي توني إتي والوفا فكاتي بيا مقالات تنم بادية تنمني أكوما فدي وان فدي كرامرتي سغراوان الددا ودا إني akkasumas مقالا يرو في مسجد كيسا أولسيني أكانو أتوبات كنت أسدبي دوبا فنجان مسجد مهانا كيسا تفنجان يرو كان الصحابوني أتلالني ونكوني وان إسانيف حارة يتفكاته مالي يا أبو فزجره القوم نمني إسات إتدوبة مالي أتي مال تاتي مال جتشود مالي في بس جيدك يسفين شويتراني بلا يتبوسا رسول صلى الله عليه وسلم نقاف رحمن إسان الرحاجراته هلولين ما أكنه هجتهن جنن أبو جنن إسا دبسو إساني تإساسا إساني ور إسا لولسا دعوه isa dhiisa fincaan irratti hin kutinaa jedhan fincaan isaasan isa irratti hin kutinaa dhiisaa jedhan haa geeffatu yoo namichi fincaan san geeffatee maaliif yoo fincaan kana jidduu kutu taate yookiin hiddi tokko gommaan hidda isaa tokko keessatti gubatee rakkoon tokko isarra gahuu danda'a rasuulli doktor caalamaati sani fincaan san haa geeffatu dhiisaa jedhaniin yoo inni fincaan geeffatee jedhe
bakka waan biraa manamichallee hin lolchisisina waan adda addaa dhiisaa jedhanii wanni isin godhuu qabdan fuudhaa bishaan achumatti buusa dubbiin dhumate jedhaniin hikmaadhaan gurbaan kun amma gammadee hay namni akkana maali hiriyoonni isa meelaal bakka kana sila amma taate namni waa nama godhu mootummaadha nama hojjettoonni jalaa homa nama godhan garuu yeroo san sahaabaan jaalala diiniitiif jecha namicha badii dalagisan achi dhoorginaan rasuulli ammoo ka sila hangafa gochuu qaban sun iyyuu obsaamee jedhanii sahabaadhaan hikmaa jechuun kana laal duuba namichi amala isaanii fudhatee jennaani achi dhaqee salaatatti seene yeroo salaatatti seene jedhu yaa Allah jedhe salaatatti yaa Rabbi jedhe salaata keessa اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا يا ربي كيا رحمتنا يقوفتك كيا واقكيا رحمتك تندكبي محمدي كان اللي رحمتك تندكبي أنا في اسم لي نمت كل نكستين دبلين جدين أنا بيتش رحمن ربي رحمنك يهندنو تيمكو فاتات يا ربي تيمكو فقودين دوبا يروكنا نبي صلى الله عليه وسلم رحمة ربي بل أسن جبابسيتك يا أبو جلين مالي في إن رحمتي وسعت كل شيء رحمتي وان هند جعل تجرى ربي سبحانه وتعالى وان هند إرى بل التجرى ربي سبحانه وتعالى دوبا بكا كان الراونين وهبنو وصو رسولي يا بالغي ياك أكسي همباتو اخرج من المسجد وصو رسولي جدنيني نميش سلمتا رسول دعائي قدو ديسيتي لمتا مسجد سنتين كلاو إسلام ما اللي إرى فقاد دين سيها إسلام ما كان أيو سنيف نمن هندو يو رسول ربي تتهدته وان غاريد إخوة الإسلام والإيمان سنيف قافتك akkasumas sahabtichi tokko itti dhufe yaa ergama rabbi jedhe itti lallabe sahabaa hunda keessa yaa ergama rabbi jedhen i'zalli bizina zina dalagu barbaada na hayyame jedhen namni kana guutee rasuuli jidduu ta'an yaa ergama rabbi zina wahi dalagu barbaada micayooti zina dalagu barbaada na hayyame jedhen duba rasuuli sallallahu alaihi wasallam huma takkan jenneen sahabonni rasuulan marsanii ta'an sama maali namicha akkana eessaa dhufe kun ka rasuula rabbii zinaa hayyamsiifatu maali jedhanii lolaniin rasuulli laalaa dhiisaa hin lolinaani jedhan inni waan fedhe gaafate hin lolinaa dhiisaa jedhan yoo namni hundinuu irraa gadi qabbanaa'e namicha udnu minni meenatti as dhihaadhu koottu jedhanii rasuuli sallallahu alaihi wasallam yeroo isa arganii jedhan mee waa si gaafadhu jedhanii mucaa suuta haala amansiisaadhaan amansiisuudhaaf hayyana gaafadhaa jedheen zinaa ati amma na hayyami jettu kana osoo namni tokko haadhateeti dhufee haadhateeti irratti sagaagalummaa hojjechuu barbaade zinaa hojjechuu barbaade jedhe hayyamtaa jedheen laa yaa ergama rabbi ani kanan hayyamu jedheen haadhatiyyetti namni dhufee zinaa na dalaysiisi jedha hin hayyamu jedheen anaa miti namnummaan kamiyyuu kanan hayyamu jedheen hayyee jedhanii rasuul fakkeenya biraallee osoo namni dhufee dargaggeessummaan tokko obboleettii teetii zinaa dalaguu barbaade sin jedhe hayyamtaa jedhaniin laakiin hayyamu yaa ergama rabbi jedheen tanas amansiisan osoo namni adaadaa habooteetitti dhufee hoo jedhanii hin hayyamu namni kan hayyamu hin jiru jedheen duuba waan ufii hin jaalanne lubbuu namaatiin hin jaalatinii jedhanii rasuuli sallallahu alaihi wasallam laal hikma namni hundinuu kana hin jaalatu jedhanii suuta amansiisan akka inni fudhatutti haadhaan fakkeenya godhanii obboleettiin fakkeenya godhanii saniifuu ikhwata al-islaami wal iimaan suuta haasa'uun suuta ufitti nama yaamuun نبي الله لقمان يوكي سيدنا لقمان يرو علم في يامو يا بني يا علمكو جدان قرى ربي تتكود صلاة زنا هندلقين شركي هندلقين همبونين ملاكي بقوكي نمتي أسين نما كلفا أسين نمون جنا هندبسين جدا قرسان نبي الله نوح علم في غافر بشايا بتي دوني رجل أمني هندي مجالين ساولين ديمسان مجا كافر ربي سيادة برسو أغنو نقودنا تكفرته هنجنين مال جدين يا بني يركب معنا يا المكي كوتن ولي يا بدر جدين نبي الله إبراهيم قاف إسماعيل قالوا في ديم يا بني إني أرى في المنام أني منامك ست يا المكية وأنا كان أرجع يا المكية جد الله يا المكو يا المكو يا الموكو جدي أمن صفة جدو سن إيه ستري هردا نمني بكه الدوتي nama sijaaraa dhugu tokko nama shiishaa aarsu tokko nama badii keessa jiru tokko akka waan inni garee biraa ta'eetitti akka waan inni biyya biraa irraa dhufee amantaa biraa qofarraa dhufeetitti laaluu hin qabnu koottu mee jedhiin yaa obboleessi kiyyee mee koottu karaan kun isin baasu karaan kun waan gaariidhaa miti
dhihaadhu mee islaamummaatti as dhihaadhu wanni kun waan hin taane jettee itti as dhiheessitee ati jette namichi sunillee as dhihaata sunnaa isaa khaalafu yoo argite isaa haraama dalagu yoo argite badhee itti iyyitee hammeenyaan isa dubbatuurra ittuma as dhihaadhu jechuu obboleeyyan islaama duuba hikmaadhaan seeraan suuta gara laafinnaan namatti nama yaami yeroo jennu as dura gaafa tokko mootii biyya muslimootaa kan ture itti ol seene namichi tokko itti ol seenee jennaan ineen yaa zaalim jedheen yaa mooticha zaalima maaliif akkana hojjetta jedhee loleen maacuun nama jedhaniin tokkoon yeroo kana maacuun amma aaree yaa nama kana jedheen maaliif akkana naan jetta maaliif yaa zaalim naan jettee na yaamtaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra badaa irra gaarii namaa yeroo ergu irra gaggaarii namaa yeroo ergu suuta nama yaamaa jedhe nabii Muusaatii fi Haaruun obboleessa isaa yeroo Fir'aawnatti ergu irra gaarii nama si caala nama gaarummaanillee si caalan san yeroo ergu suuta nama yaamaa jedhe irra badaa namaatittillee yeroo ergu sanillee Fir'aawnaan suuta jedhaanii jedheeni ani irra caalaa Fir'aawnaan caala badii hin qabu dogongorri kiyya Fir'aawnaan hin caalle Fir'aawnaan iyyuu rabbi suuta yaamii jedhe ati maaliif sagalinatti ol fuutee yaa zaalim maaliif naan jetta maaliif yaa amiira almu'miniin yaa muslimoon maanaan hin jenne yaa sheekh maanaa jette maana hin kabajne anillee akkasi sirraa fudhadha irra badaa nama na caalaa baduyyuu Fir'aawna caala namicha kana caala badaadha beekama isa saniin iyyuu rabbiin suuta itti haasaa jedhe ati maaliif natti iyyitee jedheen irra namni caalaa si caala gaariillee akka rabbi suuta waa dubbatu ajaje Muusaa fi Haaruuniin hin caaltu maalii jedheen namichi fasakat inuma callisa khalaas deebiin qabu gaa saniif ikhwata al-islaami wal iimaan nama tokko yeroo yaamu ilma haa taatu obboleetti haa taatu tumaadhaan daa'ima tumtee garaftee wanni ati sirreessitu abadan hin jirtu sossobdee abadan hin jirtu hikmaadhaan yaami daa'imni yoo ati sobdee guddiste sobuma guddatti gaafa takka daa'imni takka xiqqoodhaa haati yeroo hundaa karameellaa sii bita har'a jetteen insha Allah jetteen daa'imni har'a leentee yeroo haati galtu karameellaa naa bittee maammaa jedhaan hin dagadhee bariyaa ilma koo jetteen guyyaa borumtaallee mana waan akkana sirreessi guyyaa insha Allah galgala sii bitee galaani waan mimmi'aawaa jetteen galgalallee ammallee yeroo galtu haati harkaa hin qabdu maamma karameellaa naa bittee jetteen hin binne jetteen amma guyyaa hundayyuu isii yeroo deemtu insha Allah sii bitaatten daa'imni dhumarratti maal jetteen maamma har'allee karameellaa naa bitti kaa yeroo hundaa anjaa'inuma irraanfattaa jetteen hayyee insha Allah sii bitaa jennaaniniin ani garuu karameellaa naa bitti siin jedhe malee insha Allah san keessaa hambis insha Allah san naan bitini an karameellaa qofa barbaadaa jetteen daa'imni sii gale insha Allah maal fayti daa'imni insha Allah sira waan guddaa yoo kijibaratti fayyadamta immoo daa'imni akkasumas si amante jechuudha yoo ati kara badaadhaan namatti dhufte badaalleen akkasumas si dhufa saniifuu ikhwata al-islaam wal iimaan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaada muraada keenya nuuf haa guutu balaan nuti beeynuuf kan nun beeynillee nurraa haa qabu sadarkaa keenya rabbiin ol nu haa fuudhu dhibamaa islaamaa rabbiin dhibirraa haa kaasu ka fayyaa qabu fayyaa rabbiin duuba haa hordofsiisu akkasuma islaamummaa irratti gad rabbiin haa dhaabu ka islaamaan ala jiru karaa islaamummaa kana itti mul'isee diinii islaamaa diinii bareedaa kana keessa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa fidu isinin jenna galatoomaati insha Allah rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaada muraada keenya hundaa haa guutu hikmaadhaan nama waayame wanni jedhu kuni waan sa'atii lama sadi osoo haasofte qissaa wajjin nassi kitaabaati fi hadiisaa fi aqwaala sahaabaa irraa waan akka baharaati waan hin dhumanne walaakinnahu taqsiira waqtiitiif jecha irraa gabaabsine haganuma tanatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama fayyadamuun haa godhu wa aakhiru dacwaana an alhamdulillahi rabbil caalamiin wa sala allahu wasallama calaa sayyidina muhammadin wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh